Block godhee block jala jiru jettee block suuraa screenshot gootee natti ergite. Nasra takka nin qaba. Screenshot gootee natti ergite. Abbaa biyyaatiitu na kaasisiisee na baasisiise block jalaa ka jette lama qabadhu. Kanaaf jibbaa Nasraan naa qabdu maayikiin naa qabdu maayikiin gargaarsi mana sii ta'uu qabu mana kiyya ta'uu qaba arra booda Gargaarsi akka mana kiyya deebisan abbaan biyyaa falleen maayikii cabsaa, maayikii arrabsaa, xiqqeessaa san boodaan gargaarsi karaa kiyyaa dhufu mana kiyya koottaa vaayirala naa ol fuudhaa, vaayirala naa ol kaasaa gaaf meeqa jettee garuu ati suuraa aadaa arsiitiin gaggaragalchaa nuun jette tokkoffaa gaafa duraa qaalii kee godhe ka lammaffaa ka baalee kun dhufnaan ka baalee kanallee gaggaragalchii naan jette baalee waan biyya tiyya taateef hin gaggaragalchuu didi. Si galee baalee waan biyya tiyya taateef uffata baalee gaggaragalchuu dideen dhaabeetumaan qeeqaa ture. Si galee akka ilma baalee tokkotti gaafaan uffata baalee gaggaragalche ani dayyuusa jedhama. Kanaaf ragaa guutuu qabna Nasraa. Wallaahi wallaahi billaahi kottu nu kakadhu. Kunoo Nasraa maayikii arrabsaan jenne nun jedhi kottu nu kakadhu. Takkaa isin hin barreessine akkas isin hin jenne jedhi koo kakadhu maayikii Nasraa. Namni intala intala ta'ee dhaluu dandeessu. Maayikii barboo intalti intala teetii dhaluu dandeessi dhaggeeffadhu maayikii. Intalti intala teetii maayikii dhaluu dandeessi. Ati nama dullottii kanaan arrii qabdu tanaan dhiirri sirraa dhaabbatee kanaan ibsaa jaalattaa bara dhamaatu dhaggeeffadhu hinaaftu. Hinaaftuu intala intala teetitti hinaaftu barati. Hinaaftuu intala intala teetitti hinaaftu jechuudha. Akka itti ati Ameerika wanni keessaa baatee deemtee si beeka baran. Akka ati itti kaayiroo keessaa baatee deemte UN dheeytee Haffaazaa dhiiga keetii fuutee fuula dibattee namaatu bar na gudeede jettee baatee barate achi keessa carraa kamtu sii dhufe maal keet maaliin deemte ispoonsara kam taatee ispoonsara kamiin deemte sobdu haffaazaa fuula dibattee dhiiga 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 dhiinitti dhufu dhiiga dhiinitti dhufu dibattee haffaazaatii fuutee fuula dibattee deemtee yoo inni dheeytee gudeedameette kunoo asliin kana asliin dhufee akkasitti hin deemnaa jettu ispoonsara dhufee haa jettu kunoo Asliin kunoo ispoonsaraaktuu dhufee fi ispoonsara san deemte haa jiru kunoo fida abbaa tokko kaayiroo irraa haragaa bahuuf nasraadha. Nam tokko ilmoo xiqqoo takka laal ispoonsara dhufee fi takka ispoonsara naqattee deemte nasraan ka jiru namni tokko ragaa kaayiroo keessaas bahi natti himi. Itti fufi. Goobas galatoom. Please ana asirra turuun barbaadu bu'uun barbaada. Oromoo nama dhibbaa nama 430 kaas jirtan. Wallaahi billaahi tallaahi bu'uun barbaada. Deemuun barbaada. Nasraan eegu jira. Muniraan eegu jira. Asliin eegu jira. Haadha Faaxeetiin eegu jira. Reedii Adam faanaan eegu jira. Hamzaa Hajii faanaan eegu jira. Warra Kaayiroo. Muniraa fi Nasraa keessattuu Nasraa keessattuu Nasraa barreeffama isin barreessite dhageeffadhu. Maayikii firraa ajjeeftee maayikii firraa kaaftee aangoo harargee fudhattee gargaarsa mana sitti deeffattee shabaabban harargee keessaa dubbachaa jiru warra miidiyaa irratti amma beekamaa jiru humna qabu kana jalatti walitti qabdee bakka maayikii san buutee itti fufuu akka isin barbaaddu fedha akka isin qabdu sagalee waliin mari'anne jira. Hin sobu'an. Mee muniidha. Mee Nasraa Gursum mana kana ol haa seentu. Dhageeffadhu. Nasraa Gursum haa dhuftu. Yoo nan viidiyoo cufadhe, yoo nan dubbii tana use, an dabbaalii miti asiin booda harreedha. Ani sareedha asii booda. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Jibbaa maayikii nama qabus jira si faqa maayikii lubbuu teenya ol jaalanna barnuti. Eenyu ol dhugaan siin jaala. Eenyu ol maayikii jaalanna beektan malee. Yoo dhugumaan maayikii jaalatte namni 400 namni 500 kaas jirtu kun qaqqabii Nasraa irratti namoota hundarratti sheer naa godhi. An sheer gootee dhiiftee qarshii takka naan argadhu waan takka naan godhu. Atis yoo sheer goote qubni sirraa muramu waan takka sin godhu. Garuu immoo dhugaan kun haa ba'u faayini kun haa ba'u. Nama tokko lama maqaa balleessaa fi qulqulluu ta'uun sirriidhaa miti. Awwa kun doktara nama biraati. Asliin dhufee fakkaatti. Yaa Rabbi isa godhi. Yaa Rabbi isa godhi. Asliin dhufee fakkaatti. Please Nasraa irra share godha. Nasraa yaama. Nama biraattis nu yaama. Ibsaa namni gurguddaa yoo as gala jiraate ol nu baasi. Ol nu baasi. Dhugaa kana himnee Nasraa nu haa gaafatan. Doktar Nasraa Aslii nu yoo haa taate fidan. kun nama ol galche hin beeku. Namaatu ol harkise fakkaatti Doktar Aslii yoo taates Aslii keenya xiqqoo nuu taa'i akkasumatti. Nuu taa'i nuu dhaggeeffadhu. Akka inni maayikii guddaan Nasraa gursune. Arra teessee nu arrabsitee nu fa- nu- nu- isaan deeytee faarsitee isaan bira gaarii ta'uu barbaaddi. Si gala an akka ilma baalee tokkotti gowwoomaaf hin ture intala tanaaf. Gowwoomaaf hin ture intala tanaaf. Harargeettiin guddadhe malee ilma baaleetiin. Nama baalee dhalatee guddateen. Abbaa feete fidi. Nama baalee ol naqiitii ganda kiyyattiin himadha. Akkaan baalee ta'e bakkaan itti dhaladhe aanaa kiyya ganda kiyyattiin himadha. Baalee miti anaan jaani. Kunoo baalee miti ati anaan jaani. An akka ilma baalee tokkotti dogongora keessaan galee ture. Aashittiidhaaf hanga ibsaa ga'utti hanga maayikii ga'utti namni irra nu duulsisaa ture isiidha. Barreeffama aashittiin barreessite namni fidee nas deema irraa dubbadha. Namni akkas jeen ibsishaadha. Ibsishaa gootu akkas jeen ibsishaa gootu ijaazaa buufatu deema. Deema irraa dubbadha namni nuun jee nasraadha. Qabad jaalattee jibbitee nasraa gursumtu akkas nuun jee. Jaalattee jibbitee ragaa qabna waan hunda harkaa qabna kunoo wallaahi wallaahi rabbii tokkichaanis ni kakadhaan. Rabbii tokkichaanis ni kakadha. Mee nasraa wallaahi hin jennee naa jettu kunoo dhufte. Wallaahi billaahi hin jenne naa jettu kunoo Nasraan duraanuu gaafa maayikii arrabsinu as jala teessi, gaafa maayikii xiqqeessinu as jala teessi, gaafa ibsichaa arrabsinu as jala teessi, gaafa aashitti arrabsinu as jala teessi, arra dhuftee as jala haa teessee dubbattu. Arra as jala teessee haa dubbattu kunoo dhufte. Na alkushu taamin tun. Sii galee? Doomi ibsa Wasa asirratti waan takkaan isinitti hima. Majisi Oromoo nama 552 jirtan kun yoo doktara Aslii ta'e doktara dhiifama baga nagaan dhufte akkaawuntii lama sadi qaban fakkaata. Dhageeffadha waan takkaan isinitti hima. Nasraa fi ijoolleen Arsii ijoolleen Sikkoo Mandoo lola akka wali qaban duratti irraa kaasanii beektan. Gaafa Nasraan sirba baafturraa waan Nasraan ja'amaa ture duula irra banamaa ture quba qabdan. Nasraan hijaa sanii hulkaa sanii eega guyyaa sanii sobdee fakkeessitee asirratti isaan faarsaa maayikii fi aslii wajjin jiraatti malee guyyaa takka fayyaa argattee hin beektu. Keessaan nama jaartee keessaan namatti waa gorsuu takkaa dhiftee hin beektu. Dhageeffadhaa. Ani akkatti naasoo by the way. Barbaachisaa taanaan qooyi yeroo takka naa kanni. Yeroo takka naa kannaa. Yeroo takka naa kannaa. Dhageeffadhu. Barbaachisaa taanaan isin erguu danda'a. Baasee isin mul'isuu danda'a. Ibsaan naa guddisu. Daqiiqaa 5 qofa naa Moo kannaa. adabaan baasin Yoo xiqqaate na nama na kuma adaba takka na sitti barreeffama barbaada. baasin wallahi barreeffama baaseen na adabe ganama barreeffama baasin na adaba. Okay. Barreeffama baaseen na adabe ganama alaa adabbiin na adabe sirra asirraan sii fiduu danda'a. Na adaba barreeffama baasin. Isin dinnaan as itti garsiifna jawwaalan. Okay, okay. Galee? Isin dhufnaan bilbila biraarraa isin dubbifna. Maqaa isiitiin tara takka isin dura qabee akkaawuntiin kiyya kaan amma gallakkamuuf deema saniin hin dhufa rakkoon qabu saniin naa adabu akkaawuntii irra hin kaa'anne. Dhageeffadha isinitti hima. Nasraan eega ijoollee Sikkoo Mandoo ijoollee Arsii wajjin sababa sirbaa fi sababa adda addaatii wajjin wal dhabde takkaa raftee ooltee bultee hin beektu. Dheengadda yoo laaltanii jettan laayivii banattee mana siitti aslii ilkee forroqaa kan aslii ilkeen keessa kutte jetteen ittiin isinii banaan ragaan qaba kanas. Chaayina barachuu dhiisii Aboo takkaa isii biyya gadi nuu Chaayinaa bani. duuba Isii beekuu gadi nuu beeku bani. banachuun beeku Sagalee jetteen. gadi nuu bani. Dhageeffadhu. Dhagee dhagee. Akka Sagalee gadi nuu diraamaa bani. Sagalee isii isin borroqee asliin ilkeen jidduu buute malee kaarruu miti jettu saditti nuu bani. Sagalee saditti nuu bani. Kijibduu tana fakkeessitee bultu tana. Ta fakkeessitee bultu tana. Please jawwaala Sigalee beekoo jawwaala mana sagalee keessa dhibba harkaa bade qabna. waan balkaa baatti isin bana. Sigalee kijibduu fakkeessitee bultu addunyaa tanarratti nama haasida gartee nama jibbu nama fakkeessee nama wajji jiraatu Nasraa Gursum. Jaalattee jibbitee sigalaa Nasraa Gursum nuti ati hoolaa akka hoola nuun hin deemtu hanga muduraatu gartee nuti artistiidha nama kabajaati nama jabdu nama dhageettii qabu mee afichu jenneeti siif dhageenyee siin deemne gowwaa ati gowwaadhati gowwaa naman ta'in wallaahi billaahi hoolaa naman ta'in sii galee as booda abbaan anaa dhiira je'e maayikii fi ibsishaa tuqu ibsishaa fi maayikiin harargee mataa gubba jiran ilmaan harargeeti ilmaan arsiiti ilmaan baaleeti abbaan tokko ibsishaa fi maayikiidhaan dorgomuu hin Ittiin isin bana danda'u. fideetiin jira. Qoy Bas qoy. Qoy kun hoolaa. Ni agartanii mi? Ni agarree fidi. Dhaggeeffadhu. Gurra kee banii dhaggeeffadhu waan Nasraan jette. Gurra kee banii dhaggeeffadhu waan Nasraan jette. Taap taap koppii linkii godhi. Taap koppii linkii godhi. Dhaggeeffadhaa kun hoolaa. Ragaa qabannee deemna nuti. Asli haaruu bal'aa ilkee keessaa dafti. Jilbicha. Doktorummaa natti qabde jirtu. Waggaa 4 nama arrabsitee doktorummaa fudhatte. Egaa nama arrabsitee Waggaa 4 nama arrabsitee doktorummaa fuutee kenna. Seenaa asli kana wallahi seenaa inni qabu. Chaayinaa meeshaa irraa TikTok kana akkatti mana dubbii gaafaa TikTok irratti asli. Ragaa biraattis yoo barbaaddan barreeffamaan sagalee isin miseenyeraan qabda guutuu isaa isiniif hin baasa. Itti fufi ibsaa. Wanni kun sagalee dhammatti banne tuni ta TikTok irra taasifatu osoo hin taane ta miseenjeraan keessaa wajjinaa soyini tarraa waraabni beeka. Sagalee wanni akkatti hin dhaga'amneef ta miseenjeraati. Miseenjeraan keessaan haasoyitee Waan deemaa tiimaa jennu nuun jette waan yoo asliin feete. jennu doktorummaa sin qabu tiktookis banatee hin beeku anaatu kaayirootti wajjin nyaatee dhuge sun kaarruu miti ilkee namni irraa cabsee dhageeffadhu. Ilkeen jidduu fuudhamte malee kaarruun qabdu. Dhaggeeffadhu la. Sini galaami ka isiin waliin haasoyne jawwaalaan. Kun asliin as gubba jira ni dhagaa asliin. Ni dhagaa. Si galee fakkeessiteet yaa aslii yaa aslii yaa maakii yaa maarree laayikii barbaada jecha faarsitee bultii dhaggeeffadhu jibbaa hanga isiin jibbitu laayikii hanga isaan itti harkatan hinaaffaa addunyaa tanarraa namni duuma nasraadha. Maakii fi ibsishaa laayikii isaan harkatan namni addunyaa tanarraa itti hinaafu nasraadha. Wallaahi billaahi kunoo Nasraan duraan asii ganamaa galgala mana keenya irra fiigdi. Amma jala teessee na dhaggeeffatu jirti. Dhuftee maa ol baateen dubbanne. Nasra kunoo jala jirta. Yoo nuti kijiba sirra haa jiran. Yoo nuti sirri faradaa jiraanne kootti ol bahi nu dhaggeeffadhu. Kootti ol bahiiti kijiba narra haa jirtan jii. Nasraa kunoo as jala jirta si harka. Kootti ol bahi gaa as jala jirta. Ati dhugumaan kijiba sirra haa jirra. Dhugumaan faradaa jirra. Kottu faradaa jirtan kijibaa jirtan ragaa fidadhaa kottu nuun jii. Ragaa si fidanna. Kun asliin as gubbaa ta'aa jira. Kottu ol bahi Nasra. As jala jirta si harkaa si harkisaa kottu ol bahi. Kottu ol bahi intalo. As jala jirtan tala ajjuu isaa dhaggeeffadhu. Yoo dhugaan si kijibnee nuti nuti ni dhageessa. Kottu ol bahi wallaahi billa an sii kakadha atis na kakadhu. Hin jenne qofa jii kottu ragaan fida. Ragaan fida ragaan qaba waan taateef hin jenne qofa jii kottu bas. As jala jirtaa ol gali kottu. Ragaa qabna nuti. Akka intala tana nu xiqqeessisiisaa turte. Akka miciyyoo xiqqoo tana nu xiqqeessisaa turte ragaa qabna. Si galaamee? Koppilingi meeqa jira ibsaa natti himi. Yoo koppilingi jiraachuu baate niin bu'a. Warabbal kaabaa niin bu'a. Ummanni kun guutuun ni kijiba. Maayikiin jaalatu. Dhugaa baruu hin barbaadu. Wallaahi billaahi tallaahi niin deema. Koppilingi meeqa jira? Sirriidha. Na biraa 300 irra jira. Sirriidha. Sirruma. An koppilingi natti mul'attu hin beekan. Anis na mul'achaa hin jiru. Please warri comment naa barreessaa. Koppilingi meeqa jira? Yoo 1000 seenuu baate wallaahi niin bu'a. Wallaahi niin bu'a. Hanga inni 1000 seenu. Nama fidaa hin jirtan nama 600 qofaa jira. Nama gurguddaa tokkollee share gootanii tokkollee nu yaamne. Dhugumatti maayikiin jaalattan isin. Please comment naa godhaa. Koppilingi meeqa jira? 300. Comment naa Koppilingi godhaa godha yeroo dhugaa maakii baasu jira haqa maakii baasu jira. Koppe Akka wallaahi araboota niin bu'a maakii hin wallaahi arrabsan niin dhugaa bu'a baasu jira. maayikii isin jaalatan maayikii mataa keessa kaa'ee Ijoollee gammadaan dantaa maayikii hin qabdan isin kijibdudha guutuun keessan hattu wal geessi bakka niin bu'a ibsaa kunoo 100 meeqarra jira 400 naa barreessaa jiran 400 naa barreessaa jiran jara meeqarra jira wallaahi na mul'achaa hin jiru shabakaa kiyya na fakkaatti koppilingi deemaa kuma meeqa galchaa jirtanii 500 gootanii. 500 osoo godhanii hafe. amas osoo Kuma galchaa jira itti fufa. ibsaa argaa jirta ibsaa Argaan jira 500 fi wayii irra jira ammayi. dhibba Deemaa shanii koppiliin godhaa hundi keessanuu. 500 500 irra jira. Deemaa koppiliin godhaa. Aboo uummanni akkanaa maali yaa uummanni akkana kijibu yeroo isaan maa nama arrabsitarree Koppiliinki namni dhibbi Amma ja'a meeqa bakka seensa? takkatti kuma naquu dandeessanii. Namni dhibbi ja'a yeroo takkatti kuma naquu dandeessanii. Namni kun nama maakii jibbu akkuun kun. Akkuun kun nama maakii jibbitu. Akkuun kun nama ibsaa jibbu. Akkuun kun nama nasaraa jaalatu danaan kun. Hay. Eenyu namni 600 guutuun kun maayikii jibba jechuudha. Amma meeqarra jira Sheemiidha comment naa godhaa wallahi please. Yoo sheemiidha. 1000 guutuu baate niin bu'a. Wallahi niin bu'a. Sheemiidha bara akkamitti nama 600 tatteessanii jibbaa maayikii qabdan. Maayikiin har'a nuti irraa gabbuunaan nama biraatti itti qajeelchuu deeman. Nama biraatti qajeelchuu deemanii haasida maayikiitii fi histii maayikii warra gartee isii xiqqeessu hunda dhabamsiisuuf har'a. Please Dhabamsiifnee copy link meeqarra fokkiisuuf jira? nama garaa Naa maayikii irraa. barreessaa. Si galee nuti waan maayikii wali qabnu hin qabnu dantaa maayikii irraa qabnu hin qabnu mana sii barbaannu ni seenna mana sii keessa tatteenya. Guyyaa No anaa fi laayivii keessa.